Bismillaahi wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii, kabajamoo, jaalatamoo, bakka jirtanitti nageenyi Rabbii, rahmanni Rabbii, jaalalti Rabbii isinirratti haa jiraatu jechaa, baatii Ramadaanaa darsiin duraa irraan tana darsii baatii Ramadaanaa, baatii gartee keessummaa guddaa, keessummaa gartee Rabbii tana amataa amatarraa hoggaa takka jechuudha nutti as dhufaa jirtu tana, baatii tanarraahiin sadarkaa isiitii fi waan kana fakkaatu insha Allah yoo Rabbiin nuun fedhe waliin laallaa jechuu. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, baatiin Ramadaanaa nutti as dhufaa jirti. Baatiin Ramadaanaa baatii guddoo, baatii gartee araaramaa, baatii Qur'aanaa, baatii keessummaa guddoo, baatii barakaa, baatii Leeylatul Qadr, baatii keessatti gartee salaata halkanii, salaata gartee taraawii keessa salaatan, baatii khayriin cuftinuu dachaa namaa taatu, baatii itti sadaqatan, baatii Rabbiif soomanan, baatii qaamniniis qalbiiniis gammaddu, baatii sheyxaanni keessatti hidhamu, baatii hulaan balbala gartee yookaa hulaa jahannam, hulaa ibiddaa cuftinuu torbanuu itti cufamu, baatii balballi jannataa saddeettan keessatti banamu, baatii irra caalaa baatii tanarraahiin arraan tana insha Allah yoo Rabbiin nuun fedhe darsii duraa waliin laallaa jechuu. Baatii Ramadaanaa tana, yaa gabroottan Rabbii, baatii Ramadaanaa tana baatii xiqqaaniis guddaaniis dubartiiniis dhiirtiniis hundis ilmi namaa kan gartee muslimaa jechuudha baatii tana yeroo dhaqqabnaa je'ee hawwaa jiru. Gammachuun siif haa jiraattu yaa nama gartee Rabbiin amata kana Ramadaana gartee as guyyaa waa xiqqoo hafe kana si dhaqqabsiisuu deemu. Gammachuun siif haa jiraattu yaa nama gartee balballi jannataa sii banamuu deemu. Gammachuun siif haa jiraattu yaa nama gartee sheeyxaanni sirraa hidhamuu deemu. Gammachuun siif haa jiraattu baatii gartee ilmi namaa keessa toobatu, baatii ilmi namaa cuftinuu keessatti gartee araarama Rabbii keessatti arkatu, baatii galmee ibiddaa maqaan kee galmee ibiddaa keessa gama galmee jannataatti jijjiiramu, baatii tana siif dhufuudhaaf gammachuun siif haa jiraattuun siin ja'a. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam hadiisa sahiihaa keessatti maal ja'a? Ataakum Ramadaanu, baatiin Ramadaanaa isinitti dhuftee jirti. Shahrun mubaarak, shahrii baatii gartee barakeeffamtuu taate. Faradallahu azza wa jalla alaykum siyaamahu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii tana keessa akka soomantan waajiba isinirratti gartee godhee jira. Tuftaxu fiihi abwaabu samaa, balballi samii ni banama je, hulaan jannataa ni banama je. Watuglaqu fiihi abwaabu ljahiim, balballi yookaa hulaan jahiim, ibidda jahannam ni cufamaa jee. Duuba hoggaa kana watugallu fiihi maradatu shayaaxiin, gurguddaan shayxaanaa, mata jabaataan shayxaanaa cuftinuu ni hidhama jee. Duuba lillaahi fiihi leylatun khayrun min, yani min alfi shahr, baatii gartee Rabbiif taatuu taate takkaa, guyyaa gartee halkan Rabbiif taatuu taate takkaa jira je. Halkan sun baatii 1000 irra caalaa je. Baatiin 10,000 meeqa beeyta? Baatiin 10,000 ama 83 irra, ama 83 fi baatii afur immoo baatii sadii sunirra caalaa je, halkan tokkichaan jechuu. Halkan sun kami? Halkan Leelatul Qadrii jechuudha. Duuba man hurima khayrahaa faqad hurim je. Yaa Allah, namni baatii tana keessatti hongawe, khayrii baatii tanaa hongawe, dhugatti hongawe ijaa Rasuul Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, baatiin tun baatii Qur'aanni keessatti bu'e, baatii gartee kabajamtuu, baatii barakeeffamtu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal nuun ja'a? Shahru Ramadaana alladhii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayyinaati min alhudaa walfurqaan. Bar baatiin Ramadaanaa baatii Qur'aanni keessatti buufamee ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Hudan linnaas, ilma namaatiif qaceelumina ka tahe jechuu qur'aanni kun. Wabayyinaatin min alhudaa wal furqaan, ifa bahaa katee gartee ilma namaatiif jechuudha duuba. Qaceelminarraa ifa bahaa kan qaceelloonsaa ifa bahe jechuudha. Si galee kan haqaa fi gargar adda sii baasu jechuudha. Yaa Allah. Innaa anzalnaahu fi laylatil qadr. Qur'aana kana bar halkan laylatul qadrii buufne ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rasuula irratti alayhi salaatu wassalaam hoggaani fi isaa gartee gaara Hiraa keessa jiru. Iqra yeroo dura qare Qur'aanni gartee kan buufame halkan gartee guyyaa 17 keessa jechuu, halkan gartee baatii Ramadaanaa keessa Qur'aanni dura buufamee ja'an. Halkan Leelatul Qadrii kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa samaa'u duniyaa gartee waan khayrii fi waan ati gartee galmee amata guutuu samii duniyaa tanatti gad bu'aa ja'an. Yaa Allah. Qur'aanni kun samii duniyaa tanatti gartee bu'ee addunyaa irratti jechuu lawhal mahfuuz irraa halkan Leelatul Qadrii samaa'u duniyaa tana buufamee ja'an. Leelatul Qadrii guyyaa halkan gartee halkan baatii kumarra caalu jechuudha. Suntu baatii tana keessa, baatii Ramadaanaa tana keessa jira jedhe. Yaa Allah, yaa Rabbi nu dhaqqabsiise. Ummanni salafu saalih hoggaanii fi baatii jaha Ramadaanni dabree, yaa Rabbi soomana keenya nurraa qeebali jedhaniiti Rabbii isaanii kadhachaa turan. Eega gartee baatii jaha dabaree baatiin jaha hafte garuu, yaa Rabbi baatii Ramadaanaa kana nu dhaqqabsiisi jedhaniiti Rabbi kadhatan jechuudha. Hagamii hagam ilmi namaa, hagamii hagam ka gartee guyyaa waa xiqqisho guyyaa gartee 15 hin geenye jechuudha. Guyyaa tana keessatti ka lubbuunsaa dabartu, ka du'u hagamii hagam. Nutoo hagam takka beeyna yookaan maal beeyna Ramadaana kana dhaqqabuu fi dhaqqabuu dhabuu keenya jechuudha. Walaakiin Rabbi irraa abdii hin murannu. Rahmata Rabbi irraa abdii hin murannu. Rabbiin warra Ramadaana dhaqqabee baatii tana keessatti, baatii Ramadaanaa tana, baatii Ramadaanaa as dhufaa jirtu tana keessaa carraaqu Rabbi nu haa taasisu. Zamana dhukkubni heddummaatee, zamana kooroonaan heddummaatee, zamana duutii faja'aan, duutii dingataa heddummaate tana keessatti Ramadaana warra dhaqqabee, Ramadaana kana keessa warreen khayrii tana gartee keessaa qooddatee, galmee warra ibiddaa yoonii fi nuti gartee galmee warra ibiddaa keessa jiraannellee galmee warra jannataa keessatti warra katabamu Rabbi nu haa godhu isiniin ja'a obboleeyyan kiyya. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam hadiisa sahiihaan maal ja'a? Inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaan. Balbalaa jira je jannata keessa, jannata keessa hulaa jira je. Hulaa san warra hulaa gartee maqaan isii Rayyaan jedhamti jechuudha. Rayyaan kana eenyutu seena jennaan, yadkhuluuna minhu as-saa'imuun yawma al-qiyaamah. Guyyaa qiyaamaa sun warreen sooman qofaatutu balbala gartee Rayyaan jedhamu san seenaa jedhe. Balbala Rayyaan san warreen sooman qofaatu seena malee namni biroo seenuu hin dandayu jechuudha duuba. Yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Rabbi nu waffaqsiisi. Laa yadkhulu ma'ahum ahadun ghayrahum jedhe. Namni tokkolleenuu balbala san, hulaa Rayyaan jedhamu san hin seenu jedhe isaan malee. Tokkolleenuu ka isaanii waliin qooddatu balbala san seenuuf tokkolleenuu hin jiruu jedhe duuba. Yuqaalu ayna as-saa'imuun, guyyaa qiyaamaa san maal jedhaniin? Mee warreen soomanu, meeyyee meerreen warreen soomanu eessa jiran jedhaniiti, fayaquumuuna dhaabbataniiti, fayadkhuluuna minhu, hulaa san, hulaa balbala gartee Rayyaan jedhamu san seenanii jedhe duuba. Fa'idhaa dakhala aakhiruhum ughliqa falam yadkhul minhu ahadun. Namni gartee maayyiin isaanii, namni duniyaa keessatti soomanaa ture, namni duniyaa keessatti baatii Ramadaanaa soomanu, ka duniyaa keessatti baatii sunnaa, baatii gartee sunnaallee soomanu, balbala isaa warruma soomanu qofaatutu balbala san seenaa. Hoggaanii fi kamaayyii isaanii seenu ni cufama, eegasii namni tokkolleenu isaan malee ka seenuu hin jiru je. Yaa Rabbi nu waffaqsiisi, yaa Allah, yaa Rabbi. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam sadarkaa soomanarraa hoggaanii fi dubbatu maal jedha? Hadiisul qudsiyyi keessatti Rabbiin maal jedha? Ergamaan Rabbii maal jedha? Kullu amali ibni aadama yudaacafu alhasanatu ashru amthaalihaa. Dalagaan hojiin ilma namaa. Dacha dachaa Rabbiin katabaa fi kudhaniin gartee baay'isaa fi ilaa sab'umi'ati du'fin hamma 700tti sawaaba ajrii Rabbiin katabaa fi jee. Qaala Allahu ta'ala, Rabbiin ni je'e duuba. Ergamaa Rabbiitutu hadiisul qudsii kana dubbata. Rabbiin maal ja'a? Illa sawm, soomana malee. Dalagaa hunda Rabbi subhaanahu wa ta'ala katabee jira. Ilma namaatillee beeksisee jira. Namni zakaa gartee baafatu waan argatu. Namni salaatu jama'aan salaatu 27 argata. Namni kophaa salaatu sawaaba takka argata. Waa hunda akkanatti katabe jechuudha. Soomana malee. Sawaaba soomanaa kana ni dhoysee jechuudha duuba. Maal jee Rabbiin? Illa sawma, soomana malee ajrii gartee fa innahu lii wa anaa ajzii bihi, soomana naaf soomananii anaatutu galata galchaa ja'a duuba. Yadacu yani xacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, bar namni abbichi soomane sun anaa jecha nyaata isaa dhiisee, dhugaatii isaa dhiisee, shahwaa fedhii isaa dhiisee. Sigalee lissaa'imi farhataan ja'a, nama soomanuuf gammachuu lamaatu jiraa fi farhatun cinda fitrihi wa farhatun cinda liqaa'i rabbihi, gammachuu lamaa jiraa fi ja'a. Gammachuun takka hoggaan ifi soomana furu, hoggaan ifi soomana gartee furu magriiba irratti jechuudha. Hoggaa azaanni gartee magriibni aduun dhiitee magriibni azaaname hoggaa furu ni gammada je, qalbiin tun das jetti. Hin agarree hoggaan ifi soomanu akkasitti namni gizeen ifi magriiba irratti jechuu hoggaan ifi afxiru afxira san irratti ni gammada jechuu. Talammadaa hoggaanii fi gartee Rabbii isaa qunnamu guyyaa qiyaamaa, Rabbii fuula Rabbii dhaabbatu, gaafa san mindaa yookaan ajrii Rabbiin gartee isaa kafalu jechuudha. Sawaaba isaa kannu Rabbiin ni dhoyse jechuu. Gaafa san garuu ni gammade jedhe. Yaa Allah, warra soomanu gaafa Rabbi qunnamu ni gammada jechuu, mindaa yookaan ajrii yookaan sawaaba Rabbiin isaa kannuufi ni gammade jedhe. Yaa Allah, Rasuulli Rabbii maal jedhe? والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. نفسي محمد ربي نفسي محمد harkaa qabuttiin kakadhe, afaan gartee yookaan foolee hoggaanii fi namni gartee soomanu, namni garii afaan isaanii afaan isaa akka nama gartee shurufkaa fide jechuu, foolee yookaan shurufkaa nama afaan soomanuututu Rabbi biratti miskii, wanni miskirra urgaa'u hin jiru. Fakkeenya waan urgaa'u hoggaanii fi godhan miskii godhan, miskiirra wanni urgaa'u hin jiru, miskii jedhaniin. Foolee nama gartee afoolee yookaan shurufkaa nama soomanu miskiirra urgaawa jedhe Rabbi biratti. Miskii gartee wanni akkaan urgaa'u sanirra foolee nama gartee soomanuutu guyyaa qiyaamaa Rabbi biratti haalaan urgaawaa jedhe duuba. Assiyaamu junnatun, soomanni gaachana jedhe. Gaachana beektanii, hoggaa namni lola deeme jechuudha. Waan itti ifitti waan gartee ittisitu sani soomanni akkasi jedhe duuba. Maal jedhe? Yusjanu biha alabdu min annaar, ibiddarraa gaachana tahaaf, ibiddarraa gaachana tahaaf jechuudha. Tanaaf soomanni nutti as dhufaa jira, Ramadaanii nutti as dhufaa jira. Gaachana soomana gartee ibiddarraa gaachanni guddaan nuuf dhufaa jira jechuudha. Soomana kana warra soomanee, warreen gartee baatii Ramadaanaa tana irraa gartee fayyadamu Rabbi nu haa taasisu insha Allah. Kutaa lammadaa darsii baatii Ramadaanaa eegallee jirra. Sadarkaa eegallee sadarkaa gartee Ramadaanaa kana dubbanneeti eegasii suuta suutaan insha Allah itti fufna. Baatiin Ramadaanaa yoom waajiba tahe? Baatiin Ramadaanaa Rabbiin yoo aayata yookaa suuraa keessatti Rabbiin dirqama nu godhee fi waan kana fakkaatu insha Allah itti oofna, itti fufna. Isiniis hordofaa, share godhaa, warri haaree taatanis subscribe godhaa. Akka uummanni ja'u janna, isinilleen warri gartee haaree taatan subscribe godhaa, saahibban keessaniif ergaa, akkasitti YouTube kana waliin haa guddisnuun isinin ja'a insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kutaa lammadaa irratti wal.